Hello. Wayyee. Jirta Makuush? Jira lakkee maal ta'e kumaan badde ta'edha. Hin banne bar jira. Akkasiin jedhu. Ibsaan beektaa qaata sana yaalaa jira. Telegiraamaa fi miisenjeraan illee silkii jala hin qabne. Waan itti himu jira makii police itti dawwalinaan jedhaa jira. Hayyee online hin jiru ammaatti hayyee maaltu maal nagaan. Naguma itti haasa'i mee kunoo na bira jira. Jechuun wannoo jira itti haasa'i. Hello. Halo, Ah. eessa jirta Makuush? Ah. Eessa jirta silkii online hin jirtu? Jaarsa jaarsa. Kaa'isuma. Sagaleen isaa fagoodhaa barra. Hello. Online seen, online seen si barbaadadaa jira. Hayyee hayyee ni seena. Amma seen. Hayyee. Jaarsa kiyyaa sila. Laal qofxoon jettee itti haasofta gizee itti haasoftu sirisii muuxxarte jechuudha laal jettee dubartiin akkasumalee nama hin sodaattu gizee itti dubbatanii jedhan akkana fa'a godhaatti. Jaarsa kiyyaa sila innan gaajina hin haafsisu eegalte ani yoom jaarsa kiyyaa sila jedha qoy. Jaarsa kiyyaa sila. Mandara sanaa laalaa isin. Hin haafetu. Ta'uu baxaaxasamuus mirga qabdi jechuudha. ያ አንቺም አንተም እንደሷ መሆን ትችላላችሁ ከቻላችሁ። Fatihaan yeroo muraasa booda heerumuu deemte ammallee akka dhageenyetti. Jaalallee isii Ameerikaa jiraatutu zanaafataa godhaa jira jechuudha. ያናድዳል አያናድድም? Ijaan babaasin jireenya namatti gisee hunda. Inuman jeena keessa akka namarraa haasawanitti namni isinirraa haasawme. Xawwalwallan jeena jireenya namarraa gisee namni nurraa haasawamu takka warra isinirraa haasawamu hin beekne faat irraa haasawa jechuudha። አንድ ቀን ሰው ራሱ አናግሮ ዞር ስትሉ ራሱ አናግሯቸው አያውቁም። እንዴት ነሽ ሰላም ነሽ hunda namni siin jedhu hin jiru habibti tiyya. Wallahi an namni nama narraa naasoo narraa narraa haasa'u namni yoo narraa haasa'u because maalifi bakka namni yimmacha'u gaafa namni tokko tuttanni jee argite yimmacha'u jeete akka araadatti akka hariifatti bira darbi jechuudha. Ijaan babaasiin siin tartu bakka akka hariifatti wow amazing jee bira darbi ጊዜ namni itti tole maali ija babaasta ወይ ሆነ ተገኝ ወይ ደግሞ ጸጥ በል። Eenyu jibba guys? Eenyu jibba mana isaa zinnitti fuwaa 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 godhee jiraachuu eenyutu jibba? Namni jibbu tokko illee hin jiru. Hin kijibina. Yaa namni gisee itti tolu hamataas ta'u badaas ta'u yoo jibbitee illee namni itti tolu gisee argitu maaliif jennaan Fatihaantu waggaa 11 biyya tana keessatti an amma Fatihaa tana waan isiitiin deeggarrees nin qaba, waan isiitti deeggarus nin qaba jechuudha. Garuu nan isiin jibbu nin jaaladha. Garuu waan itti takka takka na aarsitus numa qabdi. Garuu waa hunda caala tokkoffaa nama jaalalaa miidhame, lammaffaa nama haadhaaf abbaa hin qabne, sadaffaa nama biyya tana keessatti waggaa 11 jiraate waa tokko malee biyya tanaa gale jechuudha. Har'a garuu nama gaarii wayii nama isii jaalatu wayii harkattee fataa godhee jireenya isii jiraachisaa jira jechuudha። ይሄ ደግሞ ሊያስደስታችሁ ይገባል። Wanni Fatiyaan ሰራተኛ fiddee akkana gootee akkas gootee jettee iyyituuf hin jiru miidiyaa kana gubbarratti. Yaa Fatiyaan ደግሞ hamtuu taatee osoo hin ta'in ni beeytan Fatiyaan waraabamuu feeti. Fatiyaan amala isitti waraabamuu feeti. Isii birattuu isiniif hin jaa bakka jechuun attention barbaaddi jechuun bakka namni bakka wanti jiru kana waraabamuu ምናምን. Akkas fafeeteti malee hammeenyaa fi miti kan akkas godhaa jirtus. Wallaahi niin beeka. Nama na caalaa isii beekutu jira. Biyya tana waliin jiraachuu turre. Hammeenya akkasitti nama mana keessa miitee nama mana keessatti arrabsisan hin qabdu. Garuu miidiyaa irratti attention barbaaddeeti. Sini galee miti? Yaa sanuma bakka. Malee amma namni wanti jechuu hin qabu. Feetu 20 20 yoo dandeesse 20 fidattee haa daleessifattu jechuudha. Dalagaan rakkoon qaba jechuun hundi keessanuu booda isiif deemtanii qofa akka hin dalayne bichaa osoo isirra haasoytanii ብቻ ለእሷ ሄዳችሁ እንዳሰሩ ብቻ መጨረሻችን ላይ አይታወቅም። የአላህ አላህ ሲያመጣው አይታወቅም። Rabbiin gisee fidu hin beeytu, obboleessa kiyya. Eenyu mana eenyu jala deemtee akka waa kadhattu hin beeytu booda. Hin beeytu waan Rabbii fidu, wallaahi. Hin beeytu. Hin beeytu wallaahi, Rabbiin miila irra deemtu kana hunda shat godhee sirraa hambisu, sirraa muruu danda'a. Ijaara laaltu kana akkana godhee takka qofa si hambisuu danda'a. Eenyu booda nama eenyuuf akka zabanyaa ta'u hin beekamu, Rabbitu beeka jechuudha. So yoo namaaf hin gammanne immoo, yoo namaaf hin gammanne akkas taata jechuudha. So namaa gammaduu qabda, obboleessa kiyya. Yoo jireenyi kan kee akkasirraa jijjiiramu barbaadde namaa gammadi. ካለበለዚያ ማለት ነው የጠላኸው ይወርስሃል። የጠላኸውን ነው የምትወርሰው ማለት ነው። Yaa waan jibbitee argatta, obboleessa kiyya. Yoo jireenya namaatiif hin gammanne namaa gammaduu qaba qabaachuu qabda. Baqa das xalaatni kan kee yoo tolee argite wow jeef habibti, maal inni kan kee nyaatu kan isaa hin nyaattu. Yaa namni waan keessa darbee irraanfachuu hin qabu. Irraanfatuu qaba, maal godhaa yaadata? Bara gadadoo fi bara cubbuu fi bara cunquqaa maaliif yaadata? Aslan maaliif yaadata? Hai እንዴ bara 77tti namni akkamii yaadata obbo? እንዴ namni bara beelaa yaadadhu akkamiin namaan jetta? Namni bara yaadatu hin qabu. እንዴ sammuu isaa gabroomsaa akkamiin jiraata? Bilisoomsaa jiraata malee. Namni if duuba deema, if dura deema malee. Namni dugda duuba yaadaa if dura yaada? No way, obboleessoo, namni if dura yaadaa deema malee if duuba yaadu. ያለፈ ህይወት አልፏል። ያለፈ ታሪክ አልፏል። dhumatte እንዴ ummata አጼ qofa ያለፈው ታሪክ እያስታወሱ የሚኖሩት maal taatan sa guys? Gisee callisnu nuti haasa'uus ni beekna, beekaa callisna malee maal taataniiti? ያለፈ ህይወtii yaadadhaa jiraadhaa. Obboleettii tiyya, guyyaa madaamsitumte yaadatiin Rabbiin si yaadachiisin. Guyyaa mana madaamitti mudhiin tantee kutame san yaadatiin forget of keessaa godhe. Akka yoo yaadataa dhukkubsatta, fayyaa dhabda, hin miidhamta, mental kan keetu miidhama jechuudha. Guyyaa ati waan qabne namni tokko si biran dhaabbanne, guyyaa ati harkatte namni dhufee guyyaa san yaadadhu namni gisee siin jiru carraa miti, sa'aa miti, daqiiqaa miti, sekondiin kanneeniif. Gaafa ati rakkatte, gaafa ati beeloyte, gaafa ati madam keessatti saqaqaqinii meeqa harkatte, eenyu si bira ture? Eenyu dawwalee abshiir siin jee? Eenyu dawwalee anaa siin jira siin jee? Eenyu dawwalee hin boohin siin jee? Namni tokko gaafa ati harkatte ija baasanii ija si keessaa guuruu deeman jechuudha. Dhufanii guyyaa san yaadadhu siin jedhan, guyyaa san akka jiran si himaa jiran argitanii. Guyyaa rakkoo sanii silaa dawwalanii abshiir siin jechuu osoo danda'anii, guyyaa ati dabarte immoo rakkoo san si yaadachiisuudhaaf dawwalan jechuudha. Ilmi namaa jechuun kana, guyyaa san abshiir osoo siin hin jeen guyyaa darbe si yaadachiisuuf dawwala ilmi namaa። ለምንድን ነው የምታስታውሰው? አባቴ ኑሮህን ኑር። ሆ rakkanni bar maakush wayyee eenyu wallalti ara namaa walollee an namaa walin lolu bar, namaatu naa wallala malee an namaanii walin lolu. ጄኔራሊን ይምሳ ጀረቸው አንቺ ዘረኛ። ኧረ እኔ ዘረኛ አይደለሁም። ያ ማኪን osoo iyyitu እሱ guys, jireenya keessan keessatti namni takka seenee akka murteessu hin ayyamina. Yoo nama jireenya keessan keessa seenee akka murteessu gootan, jireenya keessan guutuu namaa isin ashkarakkara jechuu. Obboleettii tiyya, jireenya kee keessa sakandiitaaf kaaf namni akka seenee. Yaada kannatuun kanneen hin godhin jechuu yoo barbaade halaala dhaabbatee haala fallafu akka maraatatti. እሺ በህይወትሽ ማንም አያገባውም። Jantan jee jiraadhu jireenya kee keessatti dubartoota. Dhiirolleen akkasuma jechuun hundi keessanuu jantan ብላችሁ ኑሩ። እንዳሰሙ ማንንም እንዳሰሙ guys, nama takka hin dhageenaa. Nama takka hin dhageenaa obboleeyyan kee. Rabbii kee sodaadhu, salaata kee salaatii. Cubbuun dalagin ሰሞት akka barbaadde ta'e የፈለግሽውን መሆን ትችያለሽ። እዚህ ምድር ላይ ምድር ላንቺ ነው ያለችው። Yeah, haadhaaf abbaa yoo nama takka hin dhageenye ጊዜ joo haadhaaf abbaa jechuun bari irraa ati bar isaanirraa dhuftee bar jiraachuun kee rabbii gaditti bar haadhaaf abbaa keeti bar. So haadhaaf abbaan gadabii ta'uu hin qaban isin galee waa'ee nama biraati waa'ee family osoo hin ta'in uummata bakka waa'ee namaa keessa sasseenan kanarraa haasa'u jira. Malee familyn ጊዜ hunda bar cabxus kuftus bal'aa taatus waan fe'e taatus familyn dandeessuma bira dhaabbatti si jaalatti si kunuunsti ጊዜ hunda isin galee. Yeah. 5% jettee silkiin tiyya gaas cufatuu deemte haa chaarjirran kaa'u. Yoon chaarjirra kaa'ee waliin haasofne haasawaa oollaa jechuudha yaa uummata. Yaa. Maaltu giftii naa darbaa jira aba. Amma giftii darbee jechuu fedhe amma kanaafillee sin galateeffadha ayyee, thank you so much. Mee booda waan guddaa darbuu dandeessa galatoomishi. Maakii. I don't know. Sallallahu ala Muhammad Sayyidi. Sallallahu ala Muhammad Sayyidi. Maakii maal jechaa jirta? ማንም ስለኛ ህይወት አይመለከተውም jechaa jira jechuudha. Kaama booda dhufe teestaan ofirra dhuunee deebisnaa jechaa jira. Yaa akkasi. Akkas jechaa jirra jechuudha. Si galee? Understand me, bro? Akkam maakii? Yaa. Oh my God. Barnooti keessa takka takka maa inni beektanii? Namoonni nuti nu arrabsan ni beektanii? Namoota akkamii ni beektanii? Namoota nu arrabsu namoota akkamii ni beektanii family? Ni beektanii garuu? Wayi namoota akkamiitu nu arrabsan ni beektanii guys? Si wayya, si wayya. Kan gubate arge. Namni kaayyoo qabu hundaan hin muufatu jenneeti bira dabarree jechuun nuti amma namni kaayyoo qabu hundaan hin muufatu. Na. Jennee bira dabarre isin galee. Qad. Namni kaayyoo qabu hundaan hin muufatu. Na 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 na. Na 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 na. Assalaamu. ሰላም አሌይኩም ብዬ ስገባ ናግባ አለችኝ። አልጨርሰውም፣ እንግዲህ አልጨርሰውም። ይሄን ነገር የሚያውቅ ሰው አለ? እዚህ ስር የሚያውቅ ሰው አለ? እዚህ የሚያውቅ ሰው አለ? Namni as jala beeku ni jira waan amma jee kana. Argitanii namni takka hin beeku jechuudha. አያውቅም። ይሄን ጨዋታ ማንም አያውቅም። ይሄን ጨዋታ ማንም አያውቅም። አልተጫወታችሁም። በቃ በዚህ ያወቅኳችሁ ማለት ነው። ከናኒስም ቤት ከላስ ጡሙሪካ አሰላሙ አሌይኩም ብዬ ስገባ እናግባ አለችኝ። እኛ ቤት አንገልባ ማኩሽ ወዬ ፈልጌ ሳጣሽ እሺ ዲምቢ ለዲምቢ እንደ ኖራ ከደስታ ኑር ካንቺ ጋራ እንደኔ ኳረገሽ ትዝታ ነነብሽ ምስክር ኮርኪ ንበር ኖራ ሚስኮራ ኪ ሰላሌ ፉንጌ okay, thank you so much. Amma na arrabsite jechuu ammaati akka keetitti jechu maali jaba baasta qaalichan. Maakush okay guys, it's stuck. Aboo maaltu achi laali siin jee bada jazba ምን አይነቱ ነው ይሄ? ሱብሃንአላህ። Gaazexeessaa hin barbaaddu maakush hin barbaadu. Reediyoo tiyya takkaa cabseen jira mana keessa። ምንም ነገር ዜና ማዳመጥ አልፈልግም፣ አይመቸኝም።